dogoggora jireenya keenya keessatti nu barbaachisan. Dogoggorri gara waan duraan ture caalaa gaariitti si jijjiiruuf humna qabam. Barumsi jireenyaa guddaan yeroo baay'ee yeroo hamaa fi dogoggora hamaa irraa akka baratamu yaadadhu. Namni tokko yeroo jijjiiramuuf yaalu dogoggora darbe hin kaasin. Sunis akka osoo gaara yaabbachuuf rakkaachaa jiranii dhagaa itti darbachuuti waan ta'eef. Muuxannoo jechuun salphaatti maqaa dogoggora keenya itti kenninuudha. Hundi keenya dogoggora hojjenna. Qabsoo qabna. Waan seenaa keenya darbe keessa jiru illee ni gaabbina. Amma humna guyyaa kee fi egeree kee bocu qabattee as jirta. Dogoggora ni hojjetta. Namni tokko yommuu wanta badaa hojjetu wanta inni sirrii hojjete hunda hin dagatin. Yeroo dogoggora hojjettu yoomiyyuu wanti ati gochuu qabdu sadii qofaadha. Inni tokkoffaan amanuu, irraa baradhu, irra deddeebii hin dubbatin. Dogoggora hojjedhu, dogoggora hojjette irraa immoo baradhu. Dogoggorri yeroo hundumaa dhiifama kan godhu yoo namni tokko haamilee itti amanu qabaatedha. Mudaa kan hin qabne fakkeessuurraa dogoggora hojjechuu wayyaam. Namni hundi jireenya keessatti ni dogoggoraam. Garuu umrii isaa guutuu kaffaltii kaffaluu qaba jechuu miti. Guddachuu yoo barbaadde sodaa dogoggora hojjechuuf qabdu kamiyyuu irra darbuu qabdaam. Jireenyi dogoggora hojjechuun dabarsitu jireenya uumaa hin hojjenne caalaa ulfaatina qofa osoo hin taane faayidaa guddaa qabaam. Akkaataa dogoggora hojjennu osoo hin taane akkaataa itti sirreessinutu nu ibsuum. Dogoggorri ati yaaltu ragaadhaam. Ati ni kuftaam, ni kaataam, ni dogongortasiim, ni barattaam, darbitees ni jiraattaam. Dogoggorri guddaan ani jireenya koo keessatti hojjedhe namoonni jireenya koo keessatti yeroo dheeraa isaaniif malu caalaa akka turaniif heeyyamuudhaam. Yeroo hundumaa dogoggora haaraa hojjedhu. Dogoggora namoota biroo irraa baradhu. Dogoggora tokko yeroo lama hojjechuu hin dandeessu. Yeroo lammaffaa dogoggortu dogoggora miti. Dogoggorri yookaan kufaatiin hin jiru. Barumsa qofaadha. Dogoggora ajaa'ibaa ulfina qabeessa ta'e hojjedhu. Dogoggora namni kanaan dura hojjete hin beekne hojjedhu. Hin qabbanaa'ina, hin dhaabbatina, hin yaaddayna. Waan gochuu dandeessan hundumaa hojjedha. Dogoggora yoo ta'e waan haaraa hojjechuu, waan haaraa yaaluu, barachaa jiraachaa of dhiibaaf jijjiiraa addunyaa kee jijjiiraa jirta jechuudha. Wantoota kanaan dura hojjette hin beekne hojjechaa jirta. Kana caalaa wanta tokko hojjechaa jirta. Namoonni hundinuu ni dogoggoru. Garuu dogoggora isaanii irraa kan baratu beektota qofaadha. Dogoggora namoota biroo akeekuudhaan dogoggora kee sirreessuu hin dandeessu. Wanti dogoggora hin jiru, wanti ati gaabbuu qabdus hin jiru. Hundumtuu sababaaf ta'a waan ta'eef. Dogoggorri muuxannoo kee kan dabalu yoo ta'u, muuxannoon ammoo dogoggora kee ni hir'isa. Dogoggora irraa yoo baratte warra kaan caalaa milkaa'ina kee irraa baradhu. Jireenya keessatti dogoggorri hin jiru, barumsa qofaadha. Muuxannoon hamaan hin jiru, carraa guddachuu, barachuu fi karaa of danda'u irratti tarkaanfachuu qofaadha. Qabsoo irraa humni dhufaam. Dhukkubbeen illee barsiisaa dinqisiisaa ta'uu danda'am. Dogoggora meeqa yoo hojjette yookaan hammamsoota jettee guddattus amma iyyuu nama hin yaalin hunda caalaa baay'ee dursitee jirta jechuudha. Dogoggora seenaa kee darbeef egeree kee adabuun hiika hin qabuun ofii keetii dhiifama godhiim. Irraa fagaadhu, achiis gadhiisiim. Addunyaa dhugaa keessatti namoonni qaroo ta'an namoota dogoggora hojjetanii barataniidha. Namni dogoggora hojjete hin beekne waan haaraa yaalee hin beeku jechuudha. Dogoggora yookaan jijjiirama goote yaaduudhaan yeroo darbe hin jiraatin jireenya kee akka kitaabaatti yaadi malee fuulduratti tarkaanfadhu. Boqonnaa tokko cufii kan biraa baniim. Dogoggora kee irraa baradhu. Garuu gara fuula duraa kee irratti xiyyeeffadhu. Seenaa kee isa darbe irratti hin xiyyeeffatin.